Tokko tokko gooftaa mataasaa uummatee, gooftaan biraatoo jiru gooftaatti sagadatu ofii uummate itti sagadutu jira. Maaliif dhufa gooftaa uummachuun? Maaliif barbaachise? Maaliif barbaadan? Waan nagaaf, waan toorri dhaaba keenyaa kana jedhuuf, ergamni uummata keenyaa kana waan jedhuuf, uummanni waan kana nurraa eeguuf miti. Dhuguma rakkoo dhaaba keenyaa ture moo miti? Rakkoo keenya ture. Dhugaadha. Tokko lafti nu dhukkubu iddoo sanas ture. Wal dhoksuun nurra hin jiraatu waan ta'eef. Maaliif deebinee wal nyaanna? Uummata tokko qabna. Biyya tokko qabna. Kaayyoo tokko qabna. Erga kana qabaanne maaliif walii walii keenyatti deebinee wal qoodna, wal nyaanna, walirratti dabaa fi shira meeqa walirratti hojjenna? Rakkoon faayidaa dhuunfaa rakkoo uummataa otoo hin ta'in rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf. Of dursuu uummata fuuldura, biyya dura of dursuu waan jiruuf. Of gurguruu waan jiruuf waa biraa miti. Hiika biraan qabu. Gaafa gooftaa ofii uummatu immoo bakka deemutti gara deemutti mogoleen laafa. Barcumarra taa'uu nawwina. Barcuma irra taa'uun maqaa miti. Barcuma irra teenye sanarratti hojii barcumni sun barbaadu hojjennee yoo argamuu baanne maqaaf barcuma irra taa'uun gatii hin qabu. Kanaaf rakkoo akkas akkasii waan qabnuufi iddoo nuyi yaadne sana waggaa 27 boodallee kan nuyi qaqqabuu dhabnee akka namaaf akka qabsaa'uuf qabsoofnee garuu immoo uummata qabsoofnee sana waliin garaa walitti hammaanne kanaaf. Kan garaa walitti hammaanne waa biraa miti. Ammas uummanni carraa dhumaa nu kennee jira. Yoo dhuguma waa hundi hin fayye jenneeti, waa hundi hin deebi'e jenneeti, waa hundi dhumeefiira jenneeti akkasitti yaadna taane of gowwoomsuu ta'a. Of gowwoomsuu hin qabnu. Biyyi nagaadha, ee biyyi nagaadha garuu nagaa miti. Carraa gabaabaa nuu kenne malee uummanni nagaa miti. Carraa nuu kenne, carraa isa dhumaa. Kaardii diimaa nutti agarsiisee jira. Mee warri kun waan hojjetan immoo haa laallu. Haa laallu. Kana baruun ani baay'ee barbaachisaadha. Filannoo biraan qabnu jaran dhugaan isinitti hima. Filannoo biraan qabnu. Filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran. Gooftaan keenya uummata keenya, uummata keenya, uummata naannoo keenyaati. Gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu.